Daawwattoota keenya attam jirtu nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Bakkuma jirtan maratti nageenyi koo isin qaqqabu attam jirtu sun. Baga jiraattan har'a immoo qophii addaa waan addaa qabadhee gara keessanitti dhiyaadheera. Haasaa keenya addaa har'aa keessatti egaa akkuma beektan ODM irratti dhimmooti siyaasaa hin ka'u, dhimmooti qoosaa hin ka'u, waacawwan adda addaa hin ka'u. Yeroo barbaachisummaa isaatti namoota teknooloojii yerootti nan fidaa. Yeroo tokko immoo akkuma kaleessa fa'aa gochaa ture kanaan namoota yaada adda addaa qaban Oromoodhuma keessa walitti fiduudhaan wal falmisiisuu jalqabsiisee jira. Har'a immoo waan dhimma dhokataa tokko irratti artikiliin tokko barruu barsiisaa tokko fuula feesbuukii isaa jalatti na hawwattee jennaan dhimma kana gara miidiyaatti yoon fidee jechuudhaananii gara miidiyaatti fide. Tarii quba qabduu laata. Mootol yeroo ammaa kana keessatti wanta akka secret society jedhaman tokko beektuu laata. Warraan iccitaan waan tokko hojjetan. Tarii beektuu laata. Addunyaa kana keessatti humna isaanii qofaan utuu hin taane humna biraa gargaaramuudhaan humna isaanii kan marratti fe'an akka jiran beektuu laata. Isa kan fakkaatu ilaalchisee warra mootii biyya biraa utuu hin taane gara qe'ee keenyaatti achi gara biyyaatti deebinee mallattoowwan tokko irratti maayinni hiikoon mallattoo kana duuba jiru kan jiru irratti haasawna. Tarii dhiyeenya darbe waggaa tokkoof dura namni isin qaamaan iyyuu beektan namichi kun kan inni jedhe yaadattu. Haati ijoollummaatti mootii torbaffaa taata. Naan jettee jedha. Sagalee sanaaf viidiyoo sana yeroo barbaachisaa ta'etti fidee sin dhaggeeffachiisuu nan danda'a. Yuutuubii keenyarras keenyarra iddoo adda addaatti argachuu ni dandeessu. Egaa marii koo har'aa keessatti nama artikilee kana artikuleet godhee bareechee barreessuudhaan fuula feesbuukii isaarra kaa'ee nama asirratti argitan kanaa Gammachuu Abdiisaa Atoomsaa kan inni har'a barreessee fakkiiwwan mallattooleewwan adda addaa jala kaa'uudhaan akkuma kan immoo iccita wanta sanaa isanii kaa'e gaaffiif deebii wajjin taasisuudhaaf jedheetanii har'a ODM'tti as waammadhee barsiisaa Gammachuu tole jettee waamicha kootiif utuu yeroo natti hin fudhatiin dhuftee ibsanaa kennuu keef eeyyamamoo ta'uu keetiif maqaa daawwattoota kootiin ani guddisee si galateeffadha. Ayyaat si galatoomne. Egaa gammee nama graduate schoolii baratu tokko biizii gochuun kun dhugaatti miidhaa guddaadha. Keessumattuu dhimma quuqama saba ofii irrattidha jedheetan malee nama artikilii dubbisu, nama riisarchiidhaaf, nama koorsiidhaaf hojii gurguddaa yeroo nuus hin geenye isa cinatti immoo nama miidhama guddaa qabdu yeroo jireenya baratummaa kee keessatti miidhaan fayyaallee sirra ga'ee yerootti qoricha fudhataa qayyabannaa waan akkasii kana keessatti stressii sana keessa nama jiru ammas gara miidiyaatti kottu yeroon siin jedhu akkanarran ilaallee tajaajilichi tajaajila Oromummaa akka ta'e akkanaa hubattu abdii guutuun qaba malee hedduun si galateeffadha gamis. Ayyaat si galatoomne yeroo keetiif. Barruu tokko maxxansitee gamme har'a akka biyya kootiitti ganama jedhama ganama akkan hirribaa kan hin argee barruu kee tokkodha. Barruun suni irraa waa jechuuf yoo ta'e mata dureen isaayyuu baay'ee cimaadha. Of baraarii Oromoo iccitaa dhokataa jiru baruuf yaalii erga jettee booda sochii habashootaa fi fedhii koloneel Abiy hundeeffama mootii torbaffaa jettee biraakeetii keessatti qubee warra saabaa yookiin habashaatiin too kan jiru erga barreessitee booda daawwattoonni baay'een dubbisaniiru argeera. Interaakshinichi gidduu jiru ilaaleera. Inni kun immoo amantaa kiristiyaanaas yookiin musliimaas kan bakka bu'u miti erga jettee booda dhimma xibaaraa yookiin dhimma xinqolaa habashootaa fi kufaatii eenyummaa Oromoof uumama olaantummaa xinqaa'otaaf kan galma ta'aa jirudha jechuudhaan jalqabde gamme. Mee
Anis fakkiin walitti qoqqoodadhee fi walitti coccoradhe tokko tokko si argisiisaanii dhimmoota kana duuba yookaan waanumaati kana dhimma kana artikelii kana barreessiteefis waa tokko tokkoon si gaafadha. Isa duratu hin ilaalin dura mee fakkiiwwan 4 yookiin 5 ja'a iskiriinii koora dafee daddabarseetan daawwattoota tokko agarsiisee ka'eetanii gaaffiif deebii yookiin marii wajjin qabnu tokko tokko walii wajjiniin itti deemna. Egaan daawwattoota keenya amma kana isin agarsiisu fakkiiwwan tokko tokkoon isin agarsiisa. Fakkiiwwan kanarra sa'aatii dheeraa hin turu. Xiqqoodhuma isheen turaa sekeendii muraasa ilaalame iskiriinii koorratti. Ilaaltanii fakkii kana ilaaltanii ayyee. Mee biyya keenya keessatti magaalaa biyya keenyaa keessatti kun eessa laata? Booda nutti himuu danda'a gammeen maa inni kun? Caccabee ka'ee inni itti sararamte suni maa isheen fakkii sana ilaaltanii akkuma kana biyya keenya keessatti konkolaataawwan caccabsanii kana itti dibaniiru. Mallattoo kana itti kaasaniiru. Maaliif ilaata jettaniittu biyya keenya keessa jiru kana mee ilaala dubbisaa roottoo bishaan baasu sana barreeffamicha sana dubbisaati ishee itti maramte sana immoo mee mallattoo sana ilaaltaniittu ilaala. Tole ammas suuraa tokkoon isinii dabala. Suuraa kana ilaaltaniittu ilaala. Suuraa kana ilaalaa jirtu ilaala. Suuraa kana keessatti kan itti marame ilaalaa jirtu ilaala. Dhumarratti muummicha ministeera irraa isa mataarra jiru kana fakkii sana kophaatti fakkii isuma fakkaatu sana kan mataarra jiru sanarraa ishee irra keessa jirtu sanarraa fakkii sana ilaaltaniittu laata. Amma maree keenya dhimmoota mallattoo kanaa fi kana fakkaatan irratti barsiisaa Gammachuu Abdiisaa Tumsaa wajjin maree qaba. Gamme mee barreeffamicha dubbiseera sabaafis ibsaa akka ta'utti mee cuunfaan wanta kanaa fi waan kana akkaatti katabduuf kan si kakaase waan icciitoowwan kanaa irratti mee isarratti waa tokko jedhi jalqaba kanarratti. Okay. Seenaa kana waggaa dheeraan duran beekan ture. Wanti waggaa jechuun at least naannoo waggaa akkuma waliin kan lakkoofse akkaadha. Eegumsi isaa wantichi. Hangaruu kanan seenaa kana beeku yoo xiqqaate naannoo waggaa 10 beeka akkaadha. Odeeffannoo isaas qabaan ture akkaadha. Caalaatti garuu waggaa 2 asitti dhufe kanaas sirriitti argaan jira. Taatee taa'aa ture waan baay'ee konfarmu waan godheefi. Bara namoota taateen baay'ee deemaa ture. Dhimma kana jalqabaa namoota muraasaaf kaaseen ture. Lola qophaa'ee ture barana jechuudha. Lola qindaa'aa qophaa'ee ture. Hidhatanii turanii waa baay'ee ture kanaafi. Sodaan qabu lafa qabachaa deemee kana nama birruu akka namni wanticha yoo ta'e lubbuu isaa akka oolchuuf biraaf odoo ta'an akka lubbuu isaa oolchuuf maal akka jiru agarsiisuu yaadakkaadha. Kanarraa ka'ee dakkaadha. Wantichi ka'umsaa namoonni hedduun hin beekan waan ta'eef bifa amantaan qabatee dhufee akkuma amala bashootaa jechuudha. Jaalalaan sitti dhiyaatu jaalala isaanii keessa hadhaa jira. Marsii keessa kan akka deemanii waan jechuun waan waliin fakkaanne waan sensitiividha wanti deemaatti rakka waan ta'eef wantichi baay'ee baatee lafa qabateera already. Qaba kana waan ta'eef at least Oromoon of oolchuu qabanii waan ayyaadeef dhimmicha kaasuu barbaadan akkaadha. Innas tiraakiin uumamaa jiru baay'ee hamaa ta'a waan ta'eefidha. Wantichi namoota baay'ee nu hubachuu sadarkaa dhabanitti hanga dhimma kana baay'ee hordofaatan jira baay'ee wantootidhaa fi yeroo hedduu gaafa odeeffannoon bahu fakkaadheera addeen gala odeeffannoo fudhachaa ture iddoo baay'een gala tuma jedhu of keessaa bilook na gochaa turu odeeffannoo gaafa wantoota warroonni kun anaan keessaa nama ba'aa turu na beekanii jechuudha akka namoonni muraasni jechuudha. Akkana gaafa ta'u odeeffannoo baasuun jalqabu wanti sirriitti mul'achuu gaafa jalqabu akka namni diffeendi godhuuf at least akka of eeguuf jecha ifa baasuu dubbachuu barbaadeedha ka'umsi kun jechuudha. Baay'ee gaariidha gamme. Wanti kun humnuma ijaarametu mallattoo kana jalatti ijaarametu hojii hojjetamoo kaayyoon jara warra kana sosochoosuu biyya keessatti egaa akkaati jettutti waggaa 10 darbaniif erga beekta ta'e seenaan sun immoo gara waggoota kummoota lakkoofsiseera erga ta'e. Wanti hojjetamu kun humna ijaarsa wayii qabu. Humna badii humna balleessaati. Moo akka waan maal akkam jedhu laata humna hafuuraa wayiiti spiritual power wayii kan humna ta'e hojjetu hawaasa keessatti uummata keessatti hojjetudha moo akkamittiin immoo implication isaa dhiibbaan isaa mootummaa keessatti akkamitti aangawoonni mootummaa mallattoo sana qabaachuun maal agarsiisa wantichi xiqqoo ishee wanta ifa naa ta'uu ifa namaan taanetu waan jiruuf jechuudha.
Okay. Dhimmichi xiqqoo walxaxaadha. Ka'umsa akkaataa fakkeenyi isaa waan amantaa fakkaata, waan gaarii fakkaata, haalli isaa baay'ee walxaxaadha. Hubachuudhaaf akka namaan galee sadarkaa isaatti kan deeme jechaadha. Tokkoffaa tokkummaa sana yoo qabaatte akka malee wanti sana hubachuun baay'ee ulfaata hundaa'u. Kanaaf haalli xumurri isaa gocha hafuura hamaa jechuun kan amantaan kiristaanas amantaa musliimas waaqeffata bakkees kan ammaa tekkaadha jechuudha. Kaayyoon isaanii itti galma habashootaadha. Kaayyoo xumura habashoota kan isaanii amma lolaaf qophaa'anii kan isaanii maal jedhan Itoophiyaawwii isaanii jedhan imaajineeshinii isaan nurratti impoos godhanii fi isaan keessa garaa garaa. Kana waan ta'eef fedhiin isaanii inteenshinii isaanii albaayyaa biyyi ni mul'isiisa dhimma kana irratti tuttuqaan darbakkaadha. Yeroo Itoophiyaa kaartaa lummuttii ta'e godhee murteen sun maal jedhu dhimma kana wantoota ergama sana baatee waan deemaa turuu fi waa kana mul'isaatti rakkaadha. Albaay'ee haasaa goo dhimmichi baay'ee namoota afaaraa waan ta'eef dura duuba qabaachuu dhiisuu danda'a. Taallaqni abbarni taallaqni nunaallee waan akkana akka jedhan tokko jira. Namoonni miila kana gaafa ilaalu waa'ee Minilikii yaadata. Wantichi garuu sanarraa waan baay'ee fagaatedha. Dhiban namoonni keenya miidiyaa tokko irratti argeen ture. Nuubiyaa miidiyaa ka'e tokko irratti jalatti taayitilii dubbiseera illee nama keenya wayidha kan dabarsu taallaqni nunaallee kan jedhu akka intenshinii isa sanan turre. Riiboorni ka'ee dhokkaadha. Intenshinii isa hundeeffama mootummaa ta'etu eegamaatira. Itoophiyaan irra deebitee dhalatti kan jedhu akka Itoophiyaan kan jedhamee jiru kan biraadha. Haallichi seenaa walhatuun jira, waa baay'ee jiraata. Even mallattoo iskiriinii kanarratti mul'achaa ture mallattoon kun maal akka inni ta'e qubeedhamoo mallattoodha kan jedhu waan sana duubatti deebi'aa deema akkaadha. Salphaatti Itoophiyaan deebitee kan dhalatti mootii ta'e maal kan jedhamu akka jira kana booddisaa sanatti afaan Itoophiyaa keessa afaan Amaariffaataa darbee afaan Afrikaa afaan Amaariffaataa taphni kun taphatamaa jira. Sa'a biyyiin itti gamtaa Afrikaa irratti afaan Amaariffaa afaan sana gochuuf yaalaa akka inni ture yeroo itti feelte namni taphicha hin beeku geemiidha wanticha. Sana ta'a waan akkanaa yaadaa ture akkaadha. Taphi deema akkaadha. Haalli ijaaramsaa waan neeshee waan jedhu akkaadha. Wanti neeshee kan jedhu immoo akka warra akkaatti akkanatti godhan warroota 666 walitti dhiyaata akkaadha deebi'ee. Wantichi geemicha akkaatti deema akkaadha. Xumurri isaa galma hafuura hamaadha. Xibaarri kunis kan xunqaa'otaatidha akkaadha. Haalli dhufaatiin isaa baay'ee usubsibiidha. Haalli isaa macaafolees ni banee yeroo biraa sitti agarsiisuu hin danda'a. Jalqaba akkuma amantaa kiristaanaa jalqaba wangeela lallabuutuma jedhu lakkoofsaan hin gashatu gidduutti. Haalatti yoomii kee akka inni jalqabee maal akka inni ta'e gagashaa deemu akkaasa. Isaan ni beeku akkatti dubbisan. Haalli isaa wangeela dubbistuma kan biraa keessa galta akkaadha. Akkan akkaatti deemu dhimma kanarratti akkanatti baay'ee walxaxaa namni hubachuuf baay'ee rakkisa akkaadha. Akkaataa fudhataa sana jijjiirra akkaataa baay'ee usubsibiidha akkaataan isaa. Tole, mallattoowwan atamma jette kanatu na yaadachiiseetu waan na yaadachiise inni ati jecha atamma sila jette waa'ee miidiyaa reefuma warri diyaaspooraa galanii hooggansa mootummaa jalatti fandir ta'anii wannoo jedhanii guddaa turre guddaa maaloo jenna. Tallaaqni abbarniin kun immoo dhugaadha. FM biyyuma yeroon ture FM sana keessaa kan inni si dadhabsiisu guddaa turre ammas hin guddaa something wantichi wanta nuti guddaadha nuyi tokkodha gara tokkummaa gara maalii wantichi hafuura tokkummaa kan fakkaatu ta'ee garuu olaantummaa tokko qaama tokkootiin kan keessaa bahee mul'atudha. Dhuguma ajandaa kana gaafa laallu wantoota adeeman adda addaa wantoota gara kiiloo afuritti nam'anii jiran gaafa ilaaltu hojjetoota achittis gaafa ilaaltu akkaataan filannoo diyaaqonoota naannoo sana keessatti marsanii jiranis wantoonni tokko gaafa ilaallu amantii waliin qabatu jettee dhimmi kun dhimma amantii utuu hin taane dhimma ergama mataa ofii qabudha jette. Fakkeenyaaf yaadatta yoo ta'e gaafa eessatti kun caccabsanii dirree dhawaadhaa kun laata iddootti raqanii waa tokko waajjira caccabsanii erga caccabsanii booda mallattoowwan amma argamu kana irra naqaniitu humni sun humni saatanaa something akkas ture humni sun erga sana godhee booda kana caccabseetu fakkii kana itti kakaafatee deema. Dhugaattuu wanti kun ijaarsi kun dhaabbileen kun warri kana godhan kuni caasaadhuma qabu biyyaatti jettee yaaddaa ammoo waan itti wal dubbisan biyya sana keessatti wanta itti powerful ta'an immoo hidhannoo addaa yookiin waan tokko waa biraa qabu immoo yoo at least tiimii isaanii keessa illee seentee ilaalteetu ta'ee
ijoon maree isaanii ijoon dubbii isaanii maal yeroo baay'ee kan inni giddu galeessa godhatee socho'an maal giddu galeessa godhatanii haa socho'u gamme. Okay. Xiyyeeffannaan isaanii mootii ta'etu hundaa akka jiru akkaadha. Wanti kun amma miti bara 1880 keedha. 1880 bara 1700 booddee jedhama. Lakkoofsa 1700 jechuun achirraa bara 1500 olotti Kiristoosiin dura irraa kannas irraa gaafa irreessu 1000 jaara 18ffaa jechuudha kana booddee jaara 1800 dhaa ka'ee waan akkaatti fakkaata. Sana booddee kan dhufan mootii ta'uu dhufa waan jiru tokko xonqaayin duraan lafa kaa'e qaba akkaata. Kana booddee toon suni Toodros yookiin Teedros kan jedhamu dhamee waan tilmaame akka waan ta'eef Teedros yerootti ka'an mootii toodha ofiin jedhe jira akkaata. Toon suni haalli isaa perfectioniidha. Seenaa isaa yeroo biraa deebisiitti makkaadha. Toon suni qubee torbaffaatti argamta akkaadha. Tee, tuutii, taatee, tiitoo jedhamee torbaffaatti argama akkaadha. Akka kanaatti samii torbaffaa jira jedhama akkaadha. Dhalli namaa samii torbaffaa irraan kufee gaafa kufee jedhamu kufni si'a sadii namni waan tokko sadeen murtaa jedhama. Gaafa kufu torbarraa tokko qannase jaata too irrisu tokko too irrisu tokko too irrisu tokko meeqa dhufa? Jaa dhufa 666 dhufa jechuudha. Toon guutuu waan ta'eef sanan cabsaa jiranii dubbatu akkaadha. Loojikiin isaanii. Paaternii qaba waan takkanaa maajikii waan ta'eef paaternii qaba. Toon kun immoo deebiisee lama gaafa ta'u too dhufa akkaadha. Saawundiin gaafa dikompoosta wantichi xiqqoo diteelii galu xiqqoo shaayilaatti malee baay'ee usubsibiidha. Yoo waa'ee xonqolaa beektan malee waan achi ulfaata akkaadha. Too gaafa ta'u saawundiin ilaatu kan homosekshuwaal akkaataan isaa. Constructions uumaa turanii tootoo uumaa turu akkaadha. Warroota homosekshuwaalii waan neeshinii waan identitii maal kan jechaa turu gara waa tokkootti jechuudha. Nama gabbuusaa turan namoota haaf gocha akka buusaa deemaa turu akkaadha. Kan isaan uumaa turanii mootii too sana dhufa kan jedhameetidha. Kwaalitiin barbaadame gaafa yaadamu Teewodiroosiin kufee namoonni biraan kufanii utuma jedhu amma biyyi armeen koo mootii torbaffaa odoo hin taane mooticha torbaffaa taatanaan jetteedha. Sagalee isaa yeroo dhaggeeffattanii mooticha torbaffaa malee mootii torbaffaa miti. Mootichi torbaffaan sun mootii eegamaa turu akkaadha akka Habashootaatti jechuudha. Habashoonni kan isaan lolaa turaniif kan isaan dhimaachaa turan kan isaan hidhachaa turaniif mooticha torbaffaa kana dhufaa jedhame waan eegameef akkaadha. Kanaaf mootiin kun too jedhamee akkaatti eegama akkaadha. Seenaan dudduubeen isaa bara waaqa tolfamaa bara Gibxii wajjin wal qabata akkaadha. Mallattoon kun aankii jedhama jechuudha. Mallattoo jireenyaa jedhamee beekamu waaqolee tolfamaa Gibxii keessatti jechuudha. Mallattoon kun akkaadha. Suuraa kana amma irratti waa baay'ee jira. Halluun kan akkamitti filatame, halluun kun maal agarsiisa, fedhiin isaa maaludha, mallattoon sun maaludha kan akkana jedhu seenaa isaa yeroo biraarra deebi'a akkaadha. Mallattoon kun bara waaqa tolfamaa bara Gibxii irra kan isaarra ture akkaadha. Maybe sagantaa tan keessi geessitti mun danda'a gadi fageessu. Wanti baay'ee bal'ata akka waan ta'eef mallattoon kun bara sana keessatti kanneen fayyadamaa ture waaqolee tolfamaa garaagaraa ture warra akka Hoorusiif Seeti ture. Hoorusiif Seeti gaafa wallalanii haati Hoorusiif Seetiif mallattoo kana laattee Seetii wajjin kan wallaltu godhee jalqaba irratti Hoorusitu Seeti hirkatti mo'ame waaqolee tolfamaadha. Kana booddee mallattoo kana haati Hoorus gaafa Hoorusiif laattu Seetiin mootii mallattoo kana qabate immoo jedhama. Isaan immoo wangeelarraa fudhatanii raatanii ergamaa rabbii fi seetana wallolee jalqaba irratti ergamaa rabbiin kufee gaafa rabbii kana laatuuf ittiin immoo jedhan loojii akkanaatiin amansaa deemu akkaadha. Mallattoon kun mallattoon toon kun too afaan Amaariffaatii hiikkatan waa baay'ee egaa hinatu gara isaaniitti barbaadu. Seenaa kana suutti fufin barsiisaa tokko ture barsiisaa herregana barsiisu tokko ture mallattoo teettaa ture. Mallattoo teettaa kana kaasee raatee warri Gibxii teettaa kana seerraa hatanii nuun jennu barsiisee nus tolannee baranne yuunivarsiitiidha. Akkuma kana isaanii maal jedhu warroonni Gibxii mallattoo kan nurraa hatan jedha. Mallattoon kun paaworii qaba. Paaworii akkaataatti ba'u qaba. Akkaataatti paaworii irraa hojjetan wantoota qaba. Wanticha beeka waan ta'eef yeroo biraatiin barsiisuu hin danda'a. Garuu wanticha iccitii xonqolaadha waan ta'eef badaa kana akka hin barbaadu. Mallattoon kun mallattoo waaqa tolfamaa bara Gibxii irra ture akkaadha. Waaqni tolfamaa bara Gibxii irra turan maal akka isaanii ta'an beekamuudha. Kanaafiyyuu haala akkanaatiin deema. Xonqolaa wajjin wal qabachee akkanatti deema. Waa'ee mallattoo kana namni too gaafa argu masqalii wayisee masqaliin kan amantaa kiristaanaa kun akkaadha ortodoksii amantaan koo masqalee akkaatti jira. Isaan immoo sana fakkeessanii iddoo barreeffama tokkotti yoo agarsiiste roottoorra Yemaariyaam Liij maal ta'e ameen jedhi jedheeraa bukkee immoo too kaa'ee jira mallattochi. Si agarsiisuu nan danda'a. Intention isaa bukkee sana maal jedha Yemaariyaam Liij neeny yemmil ameen jedheeraa bukkee maaltu kaa'ame too kaa'ame jira. Toon suni mallattoo konkolaadha. Mallattoo toon sun aankiidha. Mallattoo mootii roofaa sana Teewodiroos kan jedhu dhufanii kan eegamaa jiru.
kan Abiyyi ofiisaatiin mooticha torbaffaa kan jechaa ture jechuudha. Waa'ee mooticha torbaffaan kun diraamaa hojjetamaa tura maal ta'aa tura inni kan Abiyyiidha Abiyyi miti kan jedhu akkaadha. Waan akkaatiin deemaa tura wantichi baay'ee usubsibiidha. Amma isaa kanatti kan ka'e mooticha torbaffaa deekee jiru feekii hundumaa kan hojjechaa turu hundeeffama mootummaa torbaffaa kanaaf Oromoo kan cabsaa turu Abiyyiidha completely. Gochaan inni gochaa turu anaasaan naasaa turu waan godhurra xonqolaa isaa beera. Maqaa isaa kan itti fayyadamu yeroo inni aamaramaa fayyadamu jira yeroo inni xaakaan fayyadamu jira aamaramaa gaafa fayyadamu maal akka inni godhuun jira kitaaba inni barreessu irratti aamaramaa fayyadama maaliif aamaramaa fayyadama namni hin beeku maaliif aasee kana fayyadama iddoo kanatti namni akka isaan beeku macaafa Udenigistii jedhamu fa'aa jira waan akka fakkaara Yesuus jira waan akka abbaa Goorgisee gaazexaa kan jira warroonni akkanaa jiru macaafulee akkanaa hiikaa macaafa kana kan dubbisuu danda'u asuma asii kaasuuf daakuun daa'in ilkibratti daakun odoo hin taane dabtara namichichi nama sirrii sakkaa miti dhimma kanarratti qees balaa ifaal baay'ee kaasanii fakkaata dabtara namichichi waan ta'eef dhimma kana akkaataan isaa hagam macaaficha dubbisuu hin beeknetti baay'ee nama rakkisa wanticha completely xonqolaa wajjin wal qabatedha warroonni Habashootaa dhibba keessa dhibba jechuun natti ulfaate garuu irra jiree isaanii mootii sana hundeessuu sana irratti baay'ee eeggachaa turu. As cina kanaan gaafa biyyi mooticha torbaffaa taate haati konaan jetti gaafa jedhe Oromoodhaaf bitaa ta'e malee Habashaatti bitaa ta'e hin beeku. Tokkoon isaanii waa'ee gaafa yoo gaafatte mootii rabbinuu kaasuu jechaa ture ni dubbatu akkaata isaa. Abiyyi taaf Abiyyiin ta'urra shakkiidha malee waa'ee mooticha torbaffaa Habashaa kamiyyuu yoo gaafatte namni wallaalle adda sana irratti tumaa qabu faadha mallattoo cifaa jechuudha. Habashoon iddoo kaanitti waan akkanaaf jira. Isa probably yoo ati naa eeyyamte gara fuulduraatti yookiin yeroo qophii kutaa lammaffaa hojjennu dhiyeessuu hin dandeenya. Sababiin isaa naannoo keessatti iddoo adda addaatti namoota tookana adda irratti kaafatanii shamarran fa'aa maal fa'aa waan hin argeefani. Isa yeroo biraan siifida. Keessumattuu masaraa mootummaa kan qabate eenyu isaati jettetu xiqqoo ishee sammuu keessa nawannoo jedhe. Utuu it is intentional garuu wanta tokko waan asitti nama Habashaa tokkotu jira naannaa ani jiru mana barumsaa sana keessa hojjetu. Waggaa 27 jaana as keessa hojjetu. Biyya kana keessa biyya kee keessaa nama dhufu ati biyya sanaa dhufte Itoophiyaa dhufte ati Habashaadhaa innaan sanarratti wal falminee wal barree lakki ani Oromoodha ergasii ta'ee buna ishee wajjin dhunnee kaanee waa'ee biyya warra biyya bulchanii kanaa maayettaa innaan erga waada wal jijjiirree booda isa isheen naan jetten dhugoomsaafani. Amma Abiy Ahmed bushaa'etti. Abiy Ahmed yeroo dhiyootti kufaa'etti. Attamitti kufaan jedheen mootiin eegamaa jiru mootiin Tewoodiroos kan kakuu harka Waaqayyootiin ajaja Waaqayyootiin dhufutu Itoophiyaa bulchaanaan jedhe. Tewoodiroos isa kamii isa waggaa 100 wayii duraa du'edha mooyin jedheen lakki hin beektu ati jette. Maa attamitti hin beeku jennaan inni eegamaa jira abidda isaa durayyuu atuu dhaabachuu eenyuyyuu dhaabachuu hin danda'u naan jedhe. Attaminni samiidhaa gadi bu'amoo jennaan iddoo dhoksaatti eegamee jira. Inni kuni itti fakkeessa sobee fakkaateetu afaaniin nutti tola malee inni kun yookiin waan hamaadhaan rukutameetu badaa hin turuutti. Amma gaa diiteeliin deemne. Jechuun akka itti hubadde utuwaan barreeffama kee dhufee hin dubbisiin dura akka itti hubadde maalti baartii jedheerumanii waan namaan gallee tokko garaa lafaatii ukaayeetu Prime Ministerii ta'amoo inna isheenii waan ta'e eegaa jiru. Isa si dhugoomsuuf Habashoonni waan ta'e mootii tokko eegaa jiru. Mootii torbaffaa jedhamaa naan jette. Sabaatanyaan hin dhufnu inni inni dhufu kunii naan jette. Inni kun immoo ammaati gaafa ati jirtu gaafa as dhufu sagalee isaa na of kolchaa haala tokko mijeeffadhee tan viidiyoo isaa dhiyoo kanattan isinitti agarsiisa akkaataa iskiriin irratti baasee akkaataa inni itti mootii torbaffaadha inni jedhee dubbachaa ture. Inni kana beeka, humni xinqolaa kana beeka, gadi fageenyaan beeka. Gaafa immoo warra kana ofitti marsee wajjiniin hojjetus inni hojii kana beeka, hojii sekiriitii kana beeka, hojii iccitaa warri Habashootaa kun eenyu mootii akka ta'u ilaala gaa humna ijaaramee jiru. Humni kun immoo waraanatti ajjeesuutti balleessuutti waan akkasiitti kan ijaaramuu fi eenyumaafuu kan hin eeyyamne akkaataa jireenya jiruu Oromoo inni sun waa'een sabboonummaa, waa'een gadaa, waa'een aadaa, waa'een maalii lafatti tasuma whatever fudhatama hin qabaanne
sanatu ijaaramaa jira. Egaa humni namicha kana yeroo tokko sinamma namichi kun yeroo baay'ee burjaaja'uun argitu miti waan inni yeroo tokko waanuma dhaqee paarlaamaatti dubbate gadi ba'ee xibaaree joonjaa yaadattu ta'e haasaa tokko biyya Jawaar fa'itti maaloodha koortaamas koortaadha waan ta'e waliin dhadhaa jechuun yoo fudhatanii ta'e namichi kun tariin jedhaan amantii kootiin amantii koo hordofa namichi kun pirootestaantiidha jedhanii akka paasterii akka lallabuu wayii godhaa garuu namichi kun nama kana lakkafameera laata akka Oromoo jibbuuf akka sabboontota jibbuuf akka wantoota kan Oromoo ta'an akka inni balaaleffatee jibbuuf kan isa godhu namicha kana irratti wanti ta'e irra kaa'ame qofa utuu hin taane wanta irra kaa'ame kana duukaa wanti keessa kaa'ame jira laata wanti si jechisiisu humni xibaaraa kan si shakkisiisu tokko jira. Egaa wantichi baay'ee akkuma nama jedhee wal xaxaadha kompleksiidha waan iccitaa kanaa isadha kanan gammee wajjiniin amma gaaffiif deebii akka mareetti mallattoowwan biyya sana keessa mul'atan kun seensa baay'ee kun yeroo tokkoffaafidha itti fufna hojii itti fufamaa waan baay'ee dhaga'uuf jirtu waan ta'eef waa'ee cita kana gamme barreeffama keettan si deebisa. Barreeffama keetti gaafa si deebisu akkas kan jedhutu jira fakkeenyaa fi jette barreeffama kee keessatti waan xinnoo ishee si yaadachiisa. Kanneen macaafaa Awuda Negest Wafakkaara Kawaakib jedhu ogummaa iccitaawaa kana qooddachuun maqaa kee maqaa haadha keef bara dhaloota keef kanneen biroo gargaaramuun shallaggii dhokatoo ta'e of keessatti fayyadamuun lakkoofsa 369 argachuun guyyaa akkanaa duutaa or date of days kee sittimaa lakkoofsa irraa hafe 2 1 2 4 5 6 7 8 fayyadamuun carraa kee carraa jireenyaa kee maal akka fakkaatu agarsiisaa erga jettee booda qoosaa miti jettee nu akeekkachiiste. Kun qoosaa miti waan salphaa miti jette. Mi waan sanarraa waan nutti himtu waan nu yaadachiistu yoo qabaatte nutti. Okay. Utuu gaaffii kana siin deebisin dura yaada nama miirachiise jechuun hubachii darbu barbaadu dhimma kana kaasa caalaatti lola waggaa 3 labsamee ture akkaadha. Dhibee koronaa kanatu kaanaa addaan cite malee biyya keessatti lola waggaa 3 labsamee ture. Erga meeshaa guutuu hidhatanidha kan lola amma gaafa kaafa warratti darbatame gaafa OMN irratti rukuttaan ta'e mallattoon sun kaa'amee sochiin gaggeeffamaa ture meeshaa hidhatanii warra bashoota dhugaa sitti dubbadda meeshaa funyaatti hidhataniiru. Jechuun irra jireessan Oromoo caalaa Habashaa warra Opiidiyoo caalaa walitti dhiyaate akkaadha. Meeshaa amma gaariitti hidhatanii maal jedhee lola sanaa fi dirqama mootii torbaffaan sun bara 2014 xumura yookiin 2015 jalqabatti dhufamee eegamaa ture waan ta'eef dhiigi dhangala'uun dirqamadha waan ta'eef. Dhiigi sun dhangala'uudhaa fi qophaa'ee jira Oromiyaa keetti hidhatamaadha Amaaraa kililii keetti guutummaatti hidhatudha akkaadha. Ani seenaa kun inni sirriitti beekuu danda'a namoonni itti dhiyaatanii alagaa wajjin walitti dhiyaatan Oromoo caalaa jechuudha. Gola Opiidiyoo beekaa gola warra bashootaa warra Tigrees warroota kanis beekaadha. Alagaa wajjin jiraachuu beeka. Oromoo wajjin jiraachuun xiqqoo natti ulfaata. Oromoon dhugaa jaallata waan ta'eef albaa dhugaa wajjin dubbachaa deemuu natti ulfaata. Jechuun albaa dhugaa dubbata taanaan miidhama yookiin sana miidhama waan ta'eef dhugaa wajjin dubbachaa deemuu dura natti ulfaata ture akkaadha. Waa'ee wantoo kana haalli kun gamaateerii hajji wal fakkaata. Wantoonni maajikii wal harkisa waan ta'eef akkaatti wal harkisuu qaba. Afuura waan jedhu tokko jira akkaadha. Afuura furoo gaafa jedhamu na caala namoota beekan fiduu hin danda'amu yoo ta'ani albaay namoonni dhimma kana beekan na dhoksan akkaadha. Akkanifan baadni barbaadaatu. Tokkoffaa irratti waan xonqolaa waan ta'eef waa baay'ee walitti deemu waan ta'eef dhimma kana namoonni xiyyoon jiru waan ta'eef akkan baadni barbaadaatu akkaadha. Waa'ee lakkoofsa 369 fi lakkoofsi warroota raafan tokkomma 9 gidduu jiran sana tokko kan waa'ee haala jireenya foonii ibsa tokko spiritual ibsa waan jedhu akkaa jira. Dhimmi kun sarkilii wayii qabu akkaatti hojjetamu qaba. Iddoo garaagaraatiin haalli itti dubbisan garaagara ta'u malee afurii wal fakkaataa waan ta'eef haala laayik amma afaan Oromoon dubbadda akka biraan afaan Amaariffaa dubbata yookiin Ingiliffa dubbata akkana miti afaan garaagara dubbatu iyyuu seensii ta'e laata. Kanaaf paatanni isaa ittiin dubbisan sun inni kaan lakkoofsa gargaaramuu danda'a inni kaan maqaa gargaaramuu danda'a. Haa fakkeenyaaf Abiyyi akka bara dhalootaatti akka faranjiitti yoo hojjetame hin dhufuuf wantichi. Kanaaf maqaa harmi isaatiin maqaa isaatiin gargaaramee raatee wantichi dhufa fakkaata. Abiyyi yoo ta'etti maqaa isaatiin yoo ta'e malee sammuu isaa karaa isaarra yoo amansiise malee akka dhalootaatti yoo amansiise waa'ee mootii ta'uu hin danda'u wantichi. Kanaaf sammuu isaa amansiisuudhaaf fakkaata. Sammuu isaa waa'ee harmeen isaatiin jettee maqaa isaa moggaaf maqaa isaatiin waan amansiiseef akka mootii ta'e xaafti godhu akkaadha. Kana booddee hafuurri sun irra bula akkaadha. Namoonni akkaataa hafuura sanaan beeku akkaadha.
Na waa'ee lakkoofsa dijaa sagalii kana ibsuun barbaadu sirratti. Inni kunis akkaataa lakkoofsa dijaa sagalirraa kanas lakkoofsa tokkomma saddeet jiran kan biraa yoo walitti daatee waliif raadee deemte lakkoofsuma dhumni isaa sadii ja'a sagaluma argatta. Kanarraa kan if kabraa argattu kan qabu sadii ja'a sagal yoo walitti daa sadii ja'a sagal dhufa lakkoofsuni wantoota keetti dhuftu wanti inni tiriikii biraadha wantichi. Kanaafiyyuu inni akkanaa kun xonqolaadha wanti baay'ee walxaxaadha. Namoota kana irratti dhiiban xonqolaa danda'an namoota hin beeku qaba. Dagamuu danda'a warroota hin beeku qaba. Xonqolaa garaagaraa kanneen baratan bukkeedha taa'ee dhaggeeffachaa ture wanti baay'ee dhoksu garuu na barsuun barbaadanii. Irra jireessaan baay'ee nameeraa adde namoonni akka miirataniif kanan baase malee dhimma kana diteeliisa kana wantoota akkaamti waa'ee xonqolaa isaanii beekee bidoo hin taane waa'ee mallattoo kanaan sirriitti beekaadha. Hiikkaasaa maalsaa maal akka inni sirriitti beekaru maal akka xonqolame sana kan hin caalaatti beekan namoonni jiru akkaata. Yoo firii qabaatan miidiyaatti na fida akkaata. Ifan warroonni gadaa'im keessatti isaan dukkeetti baratan jira. Warroonni ifan dabtaroota jala ta'anii baratan jiru. Sirrii xonqolaa akka seexana waamanii fuulleetti akkaata. Tole. Baay'ee galatoomi. Baay'ee ulfaadhu nama galuu dhiisuu danda'a. Ani barruudhuma keenya fakkeenya godhee si wajjin haasaa jira waan ta'eef referansiin koo barruu keetii. Hedduu yeroo lama sadiin irra deebi'ee dubbise. Akka fakkeenyaatti anis ni kaasaa nuun jette barruu kee keessatti akka fakkeenyaatti kaasuudhaaf macaafa Awuda Nagast jedhamu kana keessa yeroo hafuura waaman jette keessa toora muraasa kuteen barreessee jette. Situ achi booda qubee jaraatiin barreessitee nan yaala dubbisuusaa. Tsaloota Misbaaqir Moogire Tsara Lagabark ቅሰራም በኮከብ ምስራቅ በኮከብ ምዕራብ በኮከብ ሰሜን በኮከብ ደቡብ ድርማ ወበስሚት አብሃስ አዮግ ጀቴ ሊሊሊ ማማራራ ሻሻ ሼጄ በኃይለ ዝንት አስማት አድኸነ ለአመት ከ ጀቴቱ ፊ ከነን ከነፈካተን አርጊቱ ኩን ድግምቲዳ asirratti qubeen kamuu akkaataa toora isaatti sagalaa'uu qaba. Kana faana dha'uun hafuurri dhokataan kun humna godhatee bahaa jette. That is where my question now. Amma gaaffiin koo. Awuda Nagastis yeroo fuutuu isa sanas atumtuu xanqaayii taate immoo kanaan jettee nan sodaanne malee. Amma yeroo baay'ee waan Awuda Nagast wantoota ati amma sila amantiidhaan waliin qabatu kun ni jette. Gaafan immoo taa'ee wantoota tokko ilaalu amantii biyya keenya keessaa gara amantii ta'e tokkootti doofa wanti kun. Isaantu waan kana burqisiisa moo isaan fakkaateetu wanti kun burqee namarra bula. Fakkeenyaaf humna sana duukaatu hojjetameette namicha amma iskiriin irratti arginu kuni kanaafidha asirratti burqee humna sana akkaataa karaa maqaa haadha isaatiin isaa mootii torbaffaa ta'etti lakkoofsa sanaan immoo deemee wal simeetu humni kun dhufaa fi humna kanaan xibaaruu danda'a namni kun yookiin immoo humna sanarraa argatuun haasaa gochuu danda'a. Waan adda addaa gochuu danda'a. Wantoota ati jechaa turte sun egaa waa'ee tilliqii sanaa waa'ee amma yeroo fudhattee ilaalte dabbaloota isaanii keessaa Afrikaa yuunivarsiitii siin jiru. Liivalloon waa'ee Oromiyaa tasgabbeessuu naafuuti. Afrikaa iyyuu Taanzaaniyaa iyyuu maal everything walitti wannoo goonee hin bushina nuti waan paartii akkasii siin jiru. Akkuma ammoo ammaa sila fakkeenya tokko nuu kaastee ilaaleetani ijoolleen kun kooppii godhuu warra bashuutu sanarraan jedhe warri Nuubiyaa jettee shoowuun tokko obbo Angaasaa fa'ii fi Taayyee fa'iin as ba'ee nama dubbisaa jiru kuni guddaa turree guddaa saamte waan akkasii waan kooppii peestii yookiin immoo tiraansleeshinii wantoota jara kanaa jara bashoota kanaa jara digimtii kanaa akkaataa akkasiitiin as ba'e tarii isaanuu beekuu dhiisuu danda'u wanta kana wanta hojjetaa jiran kana. Inni kun beeka ta'a. Isa kanaaf immoo kan beeksise immoo isa kana ta'uu danda'a. Amma gaa inni kun immoo eessa jalatti amantii kana baay'ee akka ho'isu beekamaadha. Maal jala taa'ee mana amantii kamii keessa taa'ee akka inni ho'isu egaa walumaa gala gaaffii koo si wannoo jechuudhaaf si gabaabsuudhaaf waan kuni amantiidhaan waliin qabatu jechuu hin dandeenyaa eegame siin jechuudha. Garummaa si godhakkaadha.
xiqqoo kan na fayyade maatiin keessaa dhufe na fayyade gara abbaa koo warra musliimarraa dhufe jechuun maatii musliimaadha gara haadha kooti qorraabiidha ortodoksiidha obboloonni koo pirotestaantiidha jechuun maatii wangeela beekuu fi quraana beekuu keessaan dhufe akka waan ta'eef beekakkaadha. Kana jecha hartuu amantii pirotestaantii wal qabatannaa laataa kayyadudha. Garaagarummaan isaa inni guddaan inni kun dhiigaan barraa inni sun dhiiga Kiristoos amanameetidha. Garaagarummaa inni dhiiga horii dhiiga namaatiin faati kan inni barraa. Inni sun garuu dhiiga Kiristoosiin yaadameedha kaadha. Imaajinashinii isaadha malee dhiigi wanti lafa irratti barraa'u kan qabu. Kan dhiigan dafuraattii faatiin waan akkanaatiin barraa. Dhiigan buutaan wantichi. Dhufeera. Kan isa maqaa protestaantii keessaa immoo imaajiin kan isaan godhan dhiiga Kiristoos imaajiin godhan malee dhiiga namaa dhangalaasanii dhiiga horii dhangalaasanii dhiiga maal dhiiga handaa'u gurraatti qarasanii garaagarummaa kanaaf nama fakkeessuu seereera. Maaliif waa tokko hagam fakkaannetti haguma taallaqni abbar taallaqni naalanii jedhan kuni maal fidu namni waa'ee aduwaasti kaas sana doon taane waa'ee riiboorni sana fidaa turu duubatti deebisaa turu. Riiboorni kana kanaan qo'achaa tura caalaatti jechuudha. Dhimmoota duratti namoonni gargaaran jiraachuu deemu akkaadha meebi namoonni seenaa baay'ee beekan jiraachuu deemu mata duree biraa yeroo biraatti siinfuu hin danda'a akkuma carraatti nakaannaan inni wantoota qindaa'ee hin dubbifne waan ta'eef waan wal fakkaate siru kutakkaadha fakkeessu maal jedhu amma dhimmoota hedduu sooshaal miidiyaatti baasee gidduu kan dubbachuu jalqabeera wanti konistiraakshiniin fakkaatee kaatti ba'attira amma hangaasaa munni namichi sadamsa arraba dheeratu kana nambarri taallaqni naallee kana kan inni barreesse inni kan inni yaadaa turu wantoota jechuudha meebi al tokko maal turaa si mormuu fedheeraa addi waan ta'a waan na fayyadne deggaraa ta'u jechuun fudhee deema akka namichi inni kun meebi yookiin beekanii mormataa yookiin jaallawdii mormataa yookiin nama biraa mormataa akka kana wantoota jechuuf fedhnaan inni wantoota imaajinashin fudhachaa jiru waanuma isaaf hin taane fudhachaa deemaatti rakkaa. Naa waan akkanaati al baay'ee jechoonni hin beekamne jechoonni fayyadaman jechoota maajikiidha. Waa baay'ee irratti meebi dubbachuun danda'a wanti baay'ee usubiidha akkana dee tokko deen jalqabaa wanti hunda isaa gadi yoon kaase baay'ee nama rifaa isa akkaadha. Kanaaf iyyuu jechinni suni inni xonqolaa sun amma awda nagistii irraa kanan kaase kan mastafaaqiriin maxxanse akkaadha. Waa'ee mastafaaqiriin namoota baay'ee beeka akkaadha. Namoota waan xonqaadha kan hedduu jiraachuun malu akkaadha. Kana beekuuf deemu akkaadha jechuun bukkeetti dagaamuu danda'a waan ta'eef jiraadha waan jedhu akkaadha. Innaa jechoonni akkanitti maalu waan jedhu kun saawundiin kun hiika qaba paaterniin kun kan jedhu waan salphaan hubachiisu dhufe waan abiyyi yeroon itti maqaasaa giddaru haa ta'uusaaf haasee kana ta'uusee hiikaa qabda akka waan akkanaa sagaleen akka itti baatu barreeffamni sun maal akka seen laattu gabateen kan irraa barreeffamu gabatee giiziidha gabateen giizii qubee 26 duwwaa qaba sanarraa hojjetama akka haa fakkeenyaaf maqaan kee faafaa taanaan fasirratti onqoluu hin danda'an zeeroo dhufa waan jechi waan akkanaafaati maqaa dhaqoo irratti amma dhufuuf zeeroo dhufa maqaa armee kooti dhuunfee waan ta'eef hin dhufu waan irfaanis keessa waan akkanaafaati waantichi loojisiinsa qabra itti amanta waan ta'eef gorsu irratti ta'a akkaadha garuu waan ta'u hundumtuu utuu dhiigin bu'in hin ta'u atleast dhiigan daa gurraattiidhaan barreessu wanti waan baay'ee kan ta'u hin deemu akkaadha egaa inni xonqolaan muka biraadha an sodaan qaba tono qola inni dhimma ittiin qabu inni ala amantaa isaaniitti sodaan qabu wantichi lafa qabateera lolaaf qophaa'aniiru warra bashoota inni keenya dhaabbatee mayyuu gana wantoodha inni ophii dhugaasti dubbachaa jira waan kana barreeffama kana meebi yoon guutummaatti hangadi fageessee barreessu nan sodaadde namni rifatan sodaata akka garuu mallattoon kun mul'achaa jira meeshaan funyaatti lataniiru tuttuqaatti oromoo lolaa jechuudha. Lolli koronaan kun darbatan waggaa lamaan gara fuuldura kanatti lolli sirrii taati amma kunaaf dhufanitti dhiigi dhangala'uun dirqama akka waan ta'eef dhangalaasu akka garuu xiqqoo kan konfiyuuz gochaa turu gareen biraa abiyyii ta'in naalaata waan jedhu ka'eera. Diraamaa fa'aa toonii tokko irratti aakteera akka biyyii fudhatanii akka hojjiisaa turan jira akkaadha. Abiyyiin anaana jedhaa inni kana biyyii miti. Kana biyyiidha kana biyyii miti. Kana biyyiidha biyyii miti waan akka jiru kaa'aa tura akkaadha. Maaluma fi konistiraakshiniin sun mootii tooka jedhu sana fidaa turu akkaadha. Mootii torbaffaa abiyyi ittiin siin jedhe sana durumaa kee bashoonnee eegaa turu. Galma bashootas kan mokufan. Waan biraas hin qaban. Kaayyoo biraas hin qaban. Kan isaan dhalootaa dhalootatti wanti hojjechaa turan addatti kan isaan tumaa godhatan maal godhachaa jirani mootii kan hundeessuun maraa tokko kan yoo gaafatte waa'ee tokko kana gaafatu tasawwaree jira siin jedhu wanta akkanaa hin jiru tasawwaree jira jechuun tasawwaree manfasno kana jechuun xonqolaa inni kun seenaan isaan bal'ata akka kana waan ta'eef waa'ee mootii sana fiduudhaaf akka malee maal jechuun isaanii seenaan isaa namoota baay'ee faaraadha waan ta'eef kan musliimii jiraachuu danda'a namni sagantaa kan hordofu kan waaqeffatan jiraachuu danda'a kan pirootestaantii jiraachuu ortodoksii jiraachuu danda'a mana xonqaayoo waa'ee xonqolaa kana hin beekne jiraachuu malakkaa waan ta'eef akkaataa dubbachuun xiqqoo ishee waan rakkisee fakkaata. Maalaaf wanti completely hundeeffama mootii tokko kanaaf baay'ee tattaafachaa turu. Toon sun too doon taane too marfaa doon taane toon sun aankiidha. Symbol of life jedhama.
wanto keessatti jechuudha. Kan warra onkolaa kana keessatti waan akkanaa toota qubee maariffaa yookiin masqalii sakkaanti wantichi tookii biraa qaba akkaadha. Kanneen darbanii raataniifaa Kiristoos sanatti hin fannifamne maal jenni waan mormu waa baay'ee jira wantichi akkaatti deema. Amal asirraa yoo ilaaltan namni jecha badaa san ilaale suuraan maata agarsiisu tokko irratti isa Oromoo Arab sana ilaale Oroo something riikee jira. Asana doon taane garuu isa bukkeessa Angiliirra jiru tokko asa doon taane kan Dirreedawaa kanarratti kan itti maramte jiru kan argeekkaadha. Iddoo sana doon taane xiyyeeffannaan gosatti maramaa sana namni sana argee laate miira godhate akka sana doon taane garuu namaan sababa isatti maree jiru mallattoo ta'uu sana dhaggaadha. Kanaafiyyuu lolaaf qophaa'uudha maal waan ta'eedha hundeeffama mootummaa sanaaf lolaa turu akkaadha. Akkatti duraa duubanaadha beekaataa isaa jechuun namaatti saara waan ta'eef isarraa kan jalqabu bitaanatti beekaadha. Hundaa dura baay'ee galatoomiinsi hin jedhan jechuun wantoota kana gadi fiduun iyyuu tokko wanti dirqama wanti tokko namaa galu jechuu miti kanas fidaa jiru. Akka namaa galuuf yookiin akka namni hubatuu fi ibsaa jirra. Maaltu deema gaafa akkaataa akkasiitiin ilaalu mallattoowwan kana gaafa ilaallu namichumti mallattoo kana baatu mataan isaa waan gochaa jiru beekaa laata kan jedhu ibsivannoo jira. Lammata immoo wanti amma nama suuqanneessu qophii amma akka waliigalaatti Oromiyaa keessatti jiru hidhannoo hidhatanii yeroo baay'ee mootummaan sunis hin jira gaa. Qawwee akkasii konkolaataa akkasii wajjin daangaa matammaatti daangaa Jibuutiitti qabnee siin jira. Humni kun amma naannoo Amaaraatti humni hidhateera hundumaatti guutummaadhuma naannichuu labseera guutummaatti akka qawwee hidhatan. Jarri kun dhiiga dhangalaasuu yookiin lubbuu balleessuudhaan humna kana humna Tewoodiroos jedhamu humna dhokkataa tokkotu baay'ee lolaa jedhanii ergamoota isaanii tokko immoo gara masaraa mootummaatti erganii naannoo Oromiyaa keessatti immoo iddoo adda addaatti yeroo waadaa kan yeroo mana daakan gaafa waajjira kaafaa ofaa Dirreedawaa keessatti kan caccabsanii mallattoo isaanii kaa'anii deemuun suni isaatti dubbattu kana na shakkisiise jechuun qophiin kun already xumurameera. Saatanaa jedhu maaliyaa jedhu already Oromoon garuu maalitti jiraadha amma ijoon dubbii uummanni Oromoo wantoota iccitaanis ta'e mul'inatti irratti hojjetamaa jiru kana humna kana akkamittiin hubataa jirame humna kana argisiisuudha wanta kana akka hiikamu gochuudha. Kanaafidha har'a seensa isaa irraa ilaaluu barbaanne introductionii isaa malee wanta diiteelii isaa maalis ta'u masirraa qoradhes ta'ee wanta tokko ilaalee waan dheeraadha kophaa bahee naareet gochuu yeroo itti barbaade tureera jechuun nama hin galaa yoo galu baate immoo yeroo waraanichi ka'ee yeroo namni dhumuu jalqabu yookiin yeroo waraanichi jalqabee isaan amma aan ofii kootiin nama dubbiseensiin jira. Eessaa bahee bulcha biyya sana gaafa jiru immoo isa dhiisiyatii soomni abidda kana uffatanii gadaamii kan jiran meeqa dhokatee kan jiru mootiitu ba'a. Isa booda namni biyya alaa jiru kun hundumtuu wal saamee biyyatti galaa jette. Maaliif yennaan isa booda rakkinni hin jiru waraanni hin jiru jette. Isa booda mootiin sun gaafa dhufee iddoo qabatu kana booda waan tokkoyyuu hin jiru jette. Mootiin sun alaabaan immoo alaabaa akkasii jettee maqaa alaabichaa sanatti agarsiiste. Alaabaan ilma sitti mayyuu. Alaabaan isaa amma warri boosawatti qabatan kun isa wantoota isa dhaayette isa hojiirra oolaa. Alaabaan warri weenag jedhamu kun hundisaa hin badaayette. Look, inni dinqiin hojjetamaa jiru kun yookiin hojiin hojjetamaa jiru kun kaayyoonsaa kanatti deemaa jira. Oromoon sodaatu miti waan deemaa jiru kana Oromoon beekuu qabaa kan jedhurraa ka'ee kan har'asi waamee fi dhumarratti taree yoo barreeffama kee gara dhumarratti keeyyata dhumarratti wanti keesseen yoon xumuree dubbii kanaa kanan isin yaada qabsiisuu fedheef ka'umsa xinqolaa akka beektaniif qofaati. Qabiyyee dubbii koo isin yaadachiisuuf ogummaaleen xixiqqoon akkanaa addunyaa dhokatoo keessatti akka qaama ijaarsa tolchaa yookiin xinqolaa yookiin xibaaraa sanaatti fayyadu xumurarratti kan yaadatti akka naaf qabattanani fedhu irra deebiin sochiin dubbiin qubeen sagaleen bocnii fi ibsitoonni garaagaraa addunyaa xinqolaa kana keessatti humna hafuura mataa isaa qabu jedhee fudhatamaa jirte. Egaa
dhaamsa sanaan wannoo jettee barreeffamni kee akkuma seensaattidha kan inni ture. Haa ta'uyyuu malee waan nama dammaqsu namni kiriitikaalii akka waa yaadu waa dabarsee wantoota jiran kana akka yaaduufidha overview miidiyaa koo ODM'tti dhuftee akka tinaalaatti har'aa tarii dhumarratti qophii kana itti aansinee waan hojjennutu waan jijjiiruu fi dhaamsa yoo qabaatte yookiin immoo hubannoo akka itti haa hubatamu waan jettu yoo qabaatte dhumarratti daqiiqaa tokko wayisii kenneen kanarraaf qabu gaafiif deebii kosee waan xumuruun barbaada. Okay. Wantichi waa'ee bal'ata waa'ee laabaas gaafa hiika sabaabsaan laabaa sana jedhaniis waa'ee adda addaati mee marsaa taasisuu waan danda'a laabaa sana waan sana jechaa jiraniif inni guddaan dhaamsan qabu an Oromoodhaan tasgabbaa'aatii wanticha laalaan jedha akkaadha jechuun lafa jirutti Oromoon tasgabbaa'ee raatee maal akka ta'u humna isaa fa'a ilaalu diffeendi gochuun danda'amuu hin danda'u akkaadha kanaaf alternatiivii taa yaadu akkaadha pilaan B jireenya keetti akkatti yaadu amma Oromoon pilaan A luus godheera completely pilaan B yaadu akkaadha. Matansa Jawar sila arge YB plan B ada terwan jero karena plan A yun tumur sobat plan A sana muat terapi tugas terban malif power gatera mawan dumatin ko pada kada hali plan A sakani kan tum le turun tane plan A sa rumah la fawan situ gede kaya kada nugaru plan A kenya mau nih rakala cur ni kumbi kamada aman dur kamada plan B mal kam nak kajiru karena bashuta kan afi kun lafa de matter wante ho idanya basha jual tu ko kaya tu kuna orang mau inum lugan du badang punya tu misha ka wante fi maal akka ta'uu qabu wal birratee ka'uu danda'u qaba akkaadha suuta jechuudha kana booddee ofii isaatiin lafa jirutti of gurmeessee raatee qophaa'ee raatee rukutamuuf jechaa tura waan ta'eef diffeendi gochuu akka danda'u akkaadha inni kun waan ushurru jenni warsa waan odoon kan taane dhugaan jiru kanadha waan ta'eef waa'ee mallattochaa hiikichaa suuta ilaalan akkaadha namoonni beeku hedduu jira dhimma kana baasuun nan hin baasinjii kana daangessan jiru waan ta'eef atliist suuraa isaanii dhoksanii raatanii maal dhoksanii iccitee jiru nuuf baasan akkaadha caalaattan kanaaf fayyadamne caalaatti dhiibee kan dhufee fi namoota kaan at least namoota beeku hedduun jiraachuu danda'u isaanii fuulletti dhiibuu nan yaala gadan daametti suuraa isaanii agarsiisuu agarsiisanii akka cicee jiru akka nu baasaniif akka namoota Oromoo keessa iyyuu waan kana kan beekan jiru akka garuu sababa isaan beekuun sodaatu baasu akka riiskii fudhachuun sodaatu fudhachuu sodoon lammiif baraaruudha inni Oromoodhaaf dhufee naannoo akkanatti nama inni beekaniif dhufee naannoo fokkaadha suuraa kol tokko agarsiisa ortodoksummaan kol kabraa dhimma fuuraatti Oromummaan kun dhimma biraadha waliin ni toleera. Dhimma amantaa kootiin dhufe akka amantaa kootiin natti dhufe. Dhimma eenyummaa kootiin natti dhufe inni zaree abbaa kootii sanyii abbaa kootiin natti dhufe anaan nan hanqatu sanyiin abbaa koo musliima malee nafu. Kan obboloota kootiin natti dhufe nan hanqatu obboloonni koo protestaantii nan nafu qaadha. Kan harmee koo irraa natti dhufe nan hanqatu isaan nortu dhufe nan nafu qaadha. Kanaaf kan beekee natti dhufe natti nafu waan ta'eef kan natti qabaattiru isaanis akka ufafa waan ta'eef kanaaf warroonni dhimma kana caalatti gadi fageessanii beeka haaluma kanaan Dr. Zalaalema Barraa dhimma kana beeka waa'ee horsiisee beeka waan ta'eef Dr. Zalaalema Barraa walaloosaa irratti waa'ee inni kaasifaa dheeree irratti fakkaata. Dr. Isaas waamiitii ittiyyii dhimma kana namoonni beekan hedduudha. Kallattiis ta'us alkallattiis ta'us beeku waa'ee too kana beeku waan ta'eef akka isaan baasan karaa adda addaadha. Uummanni tasgabbaa'ee raate waan kana garuu xiinxalee ilaalu akka sirriitti ragaagee jechuudha. Kanaaf iyyuu hoo'idhanii ka'us maalis boruftanii waan kan taane hoo'innaan dhaamuudhaaf qophaa'aadha Oromoo funyaan funyaatti tole waan ta'eef hoo jechuun jireenya Oromoo keessatti akkaafu lafa jirutti of gurmeessee raata ragaagee taa'ee wanti xiinxalee ilaalu hin jedhee yaada. Egaa kun tilmaama qoodamee beeku namoonni beekuu waan kaarra sirriitti erga xiinxalanii booddee maal ta'uu qabu murteessan akkaadha wantichi waan salphaa miti waan Oromummaa balleessu godha. Yeroo xumuraatiif jechuudha. Oromoon isaa kan akka jilgeenfate akka jirudha. Marsa xumuraaf kan Oromoo jilgeenfachiisu qofa doontaa kan Oromummaa balleessudha. Cira cirraatanii akka xumuraatti jechuudha wantichi waan ta'eef. Meebi jechuun akkaataa reekoomandii gochuun natti ulfaata beeku. Baay'ee galatoome. Hammuma kanayyuu ibsaatiin ulaatte kuni kan jalqabbii mataansaa baay'ee guddaadha. Gara fuulduraatti nama yoo viizuwaalii dhufee qaamaan argamee iskiriinii irratti mul'achuun nama barbaanne illee ta'ee itti sagaleedhaan fudhadhee wantoota tokko tokko ragaadhaa wajjin agarsiisu tokko tokko daawwattoota kootiif nan hojjedha gara fuulduraatti. Ati dhimma kana waa'een Oromoo si quuqee Oromoon akka qophaa'uuf alert ta'ee waan isatti dhufaa jiru kana akka inni dammaqee of eeggatuu fi waan kana waan dhoksaatti citatti Oromoo irratti hojjetamaa jiru kana tokko lama itti as baasuu keetiif iyyuu dhugaatti maqaa daawwattoota kootii nanii guddisee si galateeffadha. Dhumarratti suuraa kana irra deebi'ee suuraawwan har'aaf qindeeffadhe fiilmii warra bashootaa keessatti waan baay'ee argeera.
isaarra dhiyeessuun barbaadu namoota mataa isaanii keessatti akka itti hojjetatanii ofirratti kan isaan mallattoo kana godhatan isa marsaa itti aanutti yoon eeyyama argadhe abbaa qaaminatti erge tokko jira yookiin madda argadhe tokko jira asirratti iskiriinii irratti baaseen isin argisiisa. Haasaas ta'e xiinxalaa kan dhiyeessaa waliigala garuu mallattoo ormaaf akkasii ta'uuf suuricha mallatticha irra deebi'ee isin agarsiisanii gara xumuraatti deemnaa mallattochi kunuuti yoo fudhatan ilaatan yeroo itti jarri mana dachee Oromoo keessa caccabsaa turanii kuni achumaan immoo caccabsanii ka'anii kana barreessanii irra ka'aniitu deemu. Egaa mootiin isaanii immoo utuun jaallatiin badhaasa godhanii kanarra ka'anii abbaa manaa fi haadha manaarra kana ka'anii yeroo sana egaa dallaa sana keessa maaltu jiraan immoo beekamaadha egaa waan walii wajjiniin iyyuu beeknudha waan ta'eef wanti biyya sanatti adeemaa jiruu fi humni biyya sana hoogganaa jiru yookiin geggeessaa jiru maal fakkaata akkamiin itti qophoofnu gama xiinsa akkamittiin dammaqinsa haa qabaannu kan jiru gaaffii tokko tokko akka isin keessatti gadi lakkise abdii guutuun qaba hundumaarra caalaa immoo hin sodaatina qopheessaa jabaadhaa isiniin jecha walitti deebinaa fayyaanaa ta'e gamme ammas muuxannoo fi beekumsa qabdu waa qottee baasuu itti jabaadhu siyaa barumsi jedha. Egaan daawwattoota keenyaanis immoo wantoota jiru qindeessine wanta takka miidiyaa biraa irratti argitanii hin beekne ODM hin fida. Falmiidhaanis mareedhaanis yaada bilisaa yaada haqaa galu akka namoonni nutti fayyadamuu barbaadan kottaa walii wajjiniin saba keenya baraarra. Sabni keenya gaaddiduu jalatti deemaa jira. Sabni keenya cabaa jira. Saba keenya haa baraarru kottaa ibsaa barsiisaa. Fayyaa ta'aa ulfaadhaan nagaattiin isiniin jedhaa.